Ilakuu laga waabeetti gatuun reeffi isaaniitu akka hin argamne gooteedhaa cimaan adabamte. Waajjirri Abbaa Alangaa Godina Baalee Bahaatti abbaa adeemsa qorannoo yakkoota adda addaa kataan obbo Abbabee Tolasaa waa'ee yakka kanaa waa'ee lakkoo maatii olaanaatti himaniiru. Ka'umsi yakkichaa egaa himatamtuun kun daa'imman kun abbaa hin qabdu. Daa'ima abbaa hin qabne maaf guddista ofirraa darbinaan jedhan waan jedhaniif daa'ima kana lagatti gatuun murteesse jetti. Kanaaf miira keessaa yookaan immoo kana sababa godhachuutiin daa'imman lamaan kan halkan da'oo godhatte jechuudha. Laga waabee jechuun laga guddaa naannoo sanatti argamudha. Daa'imman kana fuutee laga kanatti kan darbattee yookaan gattee ta'uu isaati. Sababa kanaanis lagichi guddaa ta'uu isaati. Reeffi daa'imman kanas sakatta'atee kan hin argamnedha. Haa ta'uuti isheenis mana murtiittis dhiyaattee qaama qorannaa gaggeessu birattis dhiyaattee gochichi ragaatii fi isheenis jecha amantaa waaqii kennite yakkichi raawwatamuu isaa kan mirkanaa'e waan ta'eef dhimmichi gara mana murtiitti dhiyaatee himannaa dachaadha. Yakka kan irratti dhiyaate miidhamtoonni daa'imman lamaan waan ta'eef yakka dachaatiin kan himatamtee fi yakkichis keessumattiyyuu gara jabummaa fi daa'imman irratti ta'uu isaa sababa godhate. Seera yakkaa keewwata 539 muraa tokko jalatti yakka dachaatiin himatamte. Manni murtii ragaa bitaa mirga argatiin talee booda manni murtii olaanaa Godina Baalee Bahaa himatamtuu kanas ta'u fakkaattota naannoo sana jiran ni barsiisa kan jedhu adabbiidhaa cimaa waggaa 25 kan adabe ta'uu isaati ragaan agarsiisu. Dubartiin kun ijoollee kana lamaan lagatti kan gatti sababa abbaan qaban ka jedhuun ijoollichi abbaan qaban yookaan abbaan isaanii beekamu maaliif yakka kana raawwatte? Akka amma qorannaan agarsiisutti abbummaan ijoollee kanaa hin beekamudha amma. Keessumatti yoo amma maatii gama dhiibbaa maatiirraas kan dhufe abbaa isaanii nutti himii yoo jedhamu abbummaadhaan daa'imni kun kan kooti kan jedhu kan hin dhiyaanne ta'uu isaa fi isheenis yaa'u miira keessa galte waan kana kan raawwatte ta'uu isaati kan qorannaan agarsiisu. Dubartiin kun ijoollee lamaan kanaan alatti daa'imman biraa qabdi? Ammatti ragaan daa'imman biraa qabdi jedhu wanti ragaan nutti agarsiisu hin jiru. Yakkoonni gara jabinaa akkanaa hawaasa keessatti amma mul'achaa jiru. Adabbiin barsiisaa miti ka jedhu moo maaliif yakkoonni akkanaa mul'achuun irra deddeebii qabaachuu dandeettanii yaaddu isin akka ogeessaatti? Dhimmuma of harkaa qabnu irraati amma kan hubatamu yaaduma ka'umsa yakkichaa yoo ilaaltu daa'ima abbaa hin qabne maaf baattee deemta jettu. Kun immoo ilaalchi hawaasni qabu kan hubannoon hawaasa keenya eeraa kanatti qabu laafaa ta'uu isaa keessumattiyyuu daa'imman abbaas qabaachuu baate booda gaafa umuriin isaa ga'e daa'imni kun abbummaa isaa mirkaneeffachuu kan danda'u ta'uu isaa kan ammoo seerris kan hayyamameefidha. Waan kana booda adeemsa seeraatiinis mirkanaa'uu osoo danda'uuti miira kana keessa galanii haala kana yakka raawwachuun rakkooma hubannooti yaada jedhudha malee godina keenyatti yakkoonni akkasii kun inuma jiru. Adabbiinis inuma yaadattoota kanaan dura hidhaa umurii guutuus kan adabamte tokko hin jirti godinuma keenya kana yakkotuma bifa wal fakkaatuutiin isheenis kan yakka kana raawwatte adabbiin kennamaan turre yakkoonni akkasii kana dhiyaatanii murtii argachaa turre osoo hin taane istiin hawaasni hubannoon eeraan kanarratti qabuu fi keessumattiyyuu immoo wantoota salphaa sababuma gahaa hin taaneetiin wantoota meeshaa akkasii fudhachuu. Pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp biyyoonni michuu US ta'an ulaa Hormuz irraa Iraan cufte bansiisuudhaaf akka birmatan waamicha dhiyeesse. Keessumaa biyyoonni miseensa neetoo ta'an waamicha ulaa Hormuz bansiisuu irratti hin hirmaatan taanaan egereen neetoo yaaddessaa ta'a jechuun akeekkachiise hiikaa fi tasaa waan qopheessa qaba. Iraan ulaa Hormuz cufuu ishee hordofee biyyoonni addunyaa yaaddoo keessa galaniiru. Tiraamp guyyootaan dura ulaa kana bansiisuuf deeggarsa homaatu akka hin barbaachifne dubbachuun Iraan waraanni ishee guutummaan cabuu ibsee ture. Haa ta'u garuu Iraan haleellaa ulaa Hormuz irratti gaggeessituun bidiruuwwan boba'aa fe'an haleeluu hin dhaabne. Amma immoo Tiraamp biyyoonni michuu US ta'an ulaa Hormuz bansiisuu irratti akka hirmaatan waamicha dhiyeessee jira. Biyyoota neetoo qofa osoo hin taane boba'aa harka guddaa Iraan irraa kan bittu Chaayinaan illee ulaa kana bansiisuu irratti deeggarsa akka gootu akka irraa eegu dubbate Tiraamp. Gama biraan dhimmuma ulaa Iraan cufte kana bansiisuu irratti ministeera muummee UK Kiir Starmer waliinis mari'achuu dubbate. Kiir Starmer ibsa kennaniin akkaataa itti ulaa Hormuz banamu irratti biyyoota michuu ta'an waliin dubbataa jiraachuu himuun
ergamni ulaa kana bansiisuu garuu ergama neetoo akka hin taane ibsan. Jarman affeerraa Tiraamp kana kufaa gootee jirti. Ministeera ittisaa Jarman kan ta'an Boris Pistorius waraanni kun kan keenya miti, nuti waraana kana hin eegalle jechuun ibsa kennan. Kooriyaan kibbaa gama isheen gaaffii US irraa dhiyaateef kana qalbiin ilaalaa akka jirtuu fi bultee murtee ishee akka beeksiftu ibsite. Jaapaan kanneen gaaffiin dhiyaateef keessaa tokko yoo taatu ammatti humna galaanaa bobbaasuuf fedhii akka hin qabne beeksisteetti. Awustiraaliyaanis ulaa Hormuuz bansiisuuf humna galaanaa koo hin bobbaasuu jetteetti. Chaayinaan humna galaanaa nan ergas hin ergus hin jenne. Embasiin Chaayinaa Waashingitan jiru ibsa baaseen qaamoleen waraanatti jiran hunduu ulaan Hormuuz akka hin danqabne gochuuf itti gaafatamummaa qabu jedhe. Waraanni baha giddu galaa goolaa jiruu fi erga eegalee torban lama ta'e daafinsaa kan addunyaa ta'ee jira. Iraan ulaa Hormuuz cufuu cinaatti Israa'el dabalatee biyyoota galoo galaanaa misaayilaa fi diroonidhaan guyyaa guyyaan reebaa jirti. Israa'el fi US qilleensarraan Teeraan dabalatee magaalota Iraan irratti haleellaa cimaa gaggeessaa jiru. Iraan gama isheetiin haleellaan irratti gaggeeffamu hanga hin dhaabbannetti waraanni kun hanga fe'ee yoo fuulla'e iyyuu qolachuu akka itti fuftu beeksiste. Doonaald Tiraamp ammoo Iraan mari'achuu barbaaddi, nuyi garuu hin barbaannu jedhe. Ministeerri dhimma alaa Iraan Abbaas Araakchi garuu dubbii Tiraamp kana dhara jechuun ibsan. No, we never asked for a ceasefire and we have never asked even for negotiation. Lakki nuti dhukaasa akka dhaabbatu tasumaan gaafanne, waliigalteedhaafis hin gaafanne. Waraanichi amma fedhe yoo dheerateyyuu of ittisuudhaaf qophiidha. Haga ammaatti kan gochaa turres kanadha. Itti fufnees ofirraa qolanna. Kuni waraana Pireezidaant Tiraamp fi Yuunaayitid Isteetsis filatanii itti galanidha. Itti fufnee ofirraa ittisna. Ameerikaa waliin dubbachuudhaaf sababni gahaan nutti mul'atu. Sababni isaa yeroo duban waraana nurratti banan isaan waliin mari'ataa turre. Kuni yeroo lammaffaadha fi Ameerikaa waliin dubbachuuf muuxannoon walamantaa gaariin hin jiru. Osoo isaan waliin mari'ataa jirru maaliif duuban nu waraanarre? Ministeerri ittisaa Israa'el kaleessa ibsa baaseen yoo xiqqaate torban sadiitti aanuuf Iraanii fi Hezbollaa haleeluu akka itti fufu beeksise. Israa'el haleellaa Iraanii fi Libaanos irratti gaggeessaa jirtuun galmishee maalidha jechuun BBC'n dhimmoota idil addunyaa irratti gorsituu ministeera muummee Israa'el Benjamin Netanyahu kan taate Caroline Glick gaafateera. Yes, we want to secure our future. And to do that in Iran, we have to ensure that they don't have the means to cause... Kaayyoon keenya egeree keenyaaf wabii nageenyaa mirkaneessuudha. Iraan yoo fudhanne mala isheen ittiin Israa'el keessatti mancaatii fi du'aatii namoota hedduu ta'e hin qaqqabsiifne mirkaneessuudha. Kana jechuun sagantaa niwukilaaraa isaanii mancaasuu fi akka isaan deebisanii hin ijaarre gochuudha. Kunis sagantaa misaayilaa balaastikii isaanii mancaasuu, dandeettii industirii misaayilaa deebisanii ijaaruu isaanii barbadeessuudha. Kan biraa ammoo uummanni Iraan bilisummaa isaa bara 1990 irraa qabee dheebotaa gaafataa ture akka argatuuf haala mijeessuudha. Libaanosis yoo fudhanne uummata keenya daangaa kaabaarra jiraatu nageenya isaanii mirkaneessuu qabna. Akkasumas giddugala Israa'el yaaddoo misaayilaa Hizboollaa irraa bilisa gochuu barbaanna. Kanaaf egeree keenyaa fi nageenya keenya mirkaneessuuf yaaddoo gama Iraanii fi Hizboollaa irraa dhufu balleessuu qabna. Dhaggeeffattoota amma immoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmed boba'aa qusannaan wantoota bu'uuraaf barbaachisuuf akka faayidaarra ooluu qabu hubachiisan. Rakkoo giddugala bahaatti uumame irraa akka ka'e biyyoonni boba'aa bitaniif fayyadaman akka gaariitti argachuu dhabaniiru. Kanaafuu rakkoon kun furamee hamma sirni dhiyeessii boba'aa idileetti deebi'anitti boba'aa qusannaa fi wantoota bu'uuraaf dursa kenninee fayyadamuu qabnaa jedhan. Oduu biraan ministeerri muummee Abiyyi Ahmed pireezidantii Raashiyaa Vilaadimiir Puutiin waliin bilbilaan mari'achuun himame. Pireezidanti Vilaadimiir Puutiin waliin hariiroo biyyoota lamaanii fi dhimmoota waloo biroo irratti bilbilaan marii bu'aa qabeessa taasisneerra jedhan. Embasiin Raashiyaa Finfinnee jiru immoo jarri lamaan dhimmoota yeroo ammaa akka gama siyaasaan, daldalaan, dinagdeen akkasumas karaa garaagaraa namoomaa ilaallatu irratti marii taasisaniiru jedheera. UAE'n erga waraanni jalqabee namni 7 du'uu fi 445 madaa'uu beeksiste. Isaan keessaa 2 miseensota humna waraanaa UAE yoo ta'an namoonni nagaa 5 ajjeefamaniiru. Kana malees namoonni 445 madaa salphaaf jabaa irra ga'eera jedhameera. Odeessaaleen gaggabaaboo hanganu.
Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed osoo giddugala bahaatti waraanni ammaatee itti fufee jirutti UAE daawwatanii turan. Wanti yeroo kana garas isaan imalsiise maali? Ammayyuu itti aanaa gabaasa qopheesse qaba. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed waa'ee waraana Iraan keessa deemaa jiru irratti maal dubbatan? Bulchaan Itoophiyaa giddugala bahaatti osoo waraanni cimee jiru gara United Arab Emirates imalanii daawwatanii guyyaa sanbataa qeetti deebi'aniiru. Bulchaan Itoophiyaa yeroo kanatti yeroo waraanni cimee kanatti UAE daawwachuun isaanii maal akeeka? Ministeerri muummee Abiy Ahmed jala isaanii waliin gaafa roobii pirezidaantii Jibuutii fi pirezidaantii Soomaaliyaa wajjin mari'ataniiru. Guyyaa wal fakkaataas ministeera dhimma alaa US Maarko Ruubiyoo waliin bilbilaan mari'ataniiru. Ajandaan isaanii ijoos karaatti gaanfa Afrikaatti nageenya waaraaf bu'uuratti tolchanidha. Egaa kana boodadha guyyaa kamisaa gara giddugala bahaa waraanni hammaatetti imaluun isaanii kan ibsame. Amma dhimmi ijoo daawwannaan ministeera muummee Abiy Ahmed maal akeekaa isa jedhudha. Deeggartoonni isaanii gootummaan ibsaniiru. Yeroo Itoophiyaan yookiin immoo yeroo bulchiinsi ministeera muummee Abiy Ahmed rakkoorra bu'e UAE bira dhaabbatteetti. Yeroo immoo UAE rakkoo keessa jirtu dhaquun isaanii michummaan jabaa qaamolee lamaan yookiin immoo dureewwan lamaan gidduu akka jiru ibsuudhaaf akeekameera jedhu. Xiinxaltoonni gaanfa Afrikaa xiinxalan yeroo ammaa kanatti yeroo balaliin dhaabate kanatti ministeera muummee Abiy Ahmed UAE dhaquun isaanii amanamtummaa isaan hoogganaa biyyattiif qaban agarsiisaa kan jedhanis jiru. Ministeerri muummee Abiy United Arab Emiratetti pirezidaantii biyyattii Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan waliin mari'achuu dubbataniiru. Michummaa biyyoota lamaan gidduu ture gabbisuu walta'iinsaa fi tasgabbii naannawa cimsuu irratti kan xiyyeeffate akka ta'e barreessaniiru. Akka UAE irraa gabaafametti taanaan garuu dureewwan lamaan waraana adeemaa jiru irrattis mari'ataniiru. Inumaa ministeerri muummee Abiy haleellaa